If biraas nama fiduu hin beeku, nama biraas dhufuu hin beeku. Maal kiyyaan gabareen akkana? Aboo dongora lafa keessee dhufte moo kaafa? Lakkii. Aboo lakki lakkii dhiisiiti kiyyaa caantaa lafa kaa'ee as deemtu qamee as deemi qamee yookaan biratti achi nu hafu maal keessee inni oolu. Gabaree inni gabaree akkanaa takkaa rabbiin kenna agarsiisa. Maali booti? Maal maal obsiree? Eessaa dhufte maali wanni jahannaatiin nama laaltu farraarranis ta'u jira. Wajjuma nama arabsiree maal? Magaalaa. Akkasii Aboo kana gabrummaa irraan deeme nama keetii kana doonii akkamtu fidee ajaa'iba natti hima. Foto sos deemu gama duuba maatiin jiru arganii nama arabsiree. Akka namni nama amma as deeme haadha ammayyaa jirta seera abbaa nama jechuudha. Gadi amma dubbii dubbirra fardii mee oduu nutti hin dheeressin haasoon guddotiniiti. Lafa jirta moo lafa irra jirta? Wallahi firaasha muktaarraa taate. Firaasha muktaarii. Aboota firaasha sun gaafanne kun maal boo musiibaan akkana. Boo lafa irra jirta moo lafa jirta? Firaasha muktaarraa taate jiran jedhu. Hasbunallah akkami beeka dhiiroo. Dhiiroo namni afaan ganda isaanii beeku hin jiru. Yaa Rabbi hiikumata. Aboo waan ittiin haasoytuniitu booti yaa. Wallahi billahi tallahi firaasha muktaarraa wallahi billahi. Aboota firaasha si gaafatutti hin jiru bara. Laafa Dhiiroo akkamitti galtii dhiiroo mee akkamittiin galchaa? Aboo kiyyaa lafa siin baana bara. Biyyoo sii galuu baatte. Fireen ni qabda moo hin qabdu yookaan jaartii itoo ilmoo irraa dhalan sana akkasi beektaa maal gabareen akkanaa. Akkasitti nama gaafattu dha maali? Nurraa us gabaree balaa amma akkam injiini himi gaa himtu himi maal. Nan balleessin kaa maali? Maal Wayi maa tolfachuu jirta aduu kun hojjuma biyyaa dhufte tanaan deemu jirta maa jechita. Nan arrabsin tiyya. Booti yaa injiin afaan kana keessa sin dhayinani lafee warri biraa rafe. Wallahi billahi. Tana gaafatu taate. Wallahi. Boo maal kiyyaa qorran fee boof deemta soqum maal ta'e boo hay. Qaalitti na gadhiis. Qaaleen si adda haa guuru qaalitti naan deemu kun maal ta'e jazbaan lafee warri biraa rafe goggoga. Yaa qalbii faajii yaa lubbuu yaa hubbiiji. Yaa qalbii. YouTube channel Humna Oromo Jabisa China Dabada. Yaa Rabbi gaawoo sana baanaan dhufeeti. Bakkaan dhaqullee hin beeku yaa Rabbi. Saayiba akkami? Fayyuma? Nagiyaa? Jirra wallahi. Yaa sanaa dhufeetiin namaan bira dhaqullee hin beeku. Wallahi jechi naa martee qoqqofachuutti hin jiraa gortee bakkaan deemu fi bakkaan irraa deemu wallaalee. Nam tokko beektu as keessa. Nama maal isa nusa namaan beeku cinaa namaan beeku. Kalaas waa kaamannee jiru mana rabbi keessa laa'uu namu arabaa ta'u. Taate. Ayyee. Achi booda haati nama beektu ta'u wallee akkasitti hojii waan elna. Namni hin beeku tokko hin jiru. Kalaas obboleessa alaa obboleessa rabbi. Abshir kaa taate. Ayyee. Okay. Maal babbaarate kanatti? Laa babbaara guutu hin jiru bar. Babbaara guutu hin jiru magaalaa. Haati isaanii kana bara kan uffata babbaara jiru maal sodaatan? Ayyee taate kaa'e. Sodaatan akka jettee Abshir. akkasitti biraan jira maa ulii waan gaafoo. Abshir siin qaba maaliin dhaba qaba sa. Ija. Billaa leeka. Inni bilaa'uu bakka walitti dhufee obboleeyyan rabbi waliidha. Ee wallahi. Bakka bakkaa fi. Akka nama keenyaatti silaa walitti dhufneetuma obboleeyyan rabbi walii taane wanni san caalaa takka jirtu. Ee wallahi dhuga Mana bana. keenya Oromummaa irra jiru obbolummaa rabbii irra jirtu ta'e. Sa. No, mana keenya kana la. Manni kana. Kana. Ayyee. Ah, biraa takka yaadimmaa. Abshir kaa taate. Yaa boga waa takka asitti himachuu barbaade. Lagga yaa amaanaa lubbuun tiituun asitti taatu maaliif naan jii? Beektaa akumaa feeki mana kee kana wayii wanni takka jirti. Maa wanni takka jirtu anaa jiraa miti. Lubbuu tiyya amaanaa si dhisi gaa. Amaanaa obboleessa rabbii jennaan. Ayyee. Lubbuu ta'e kalaas narra kaa'e kanaaf rabbii tokko charra. Garuu laal rabbi si dhise. Waa takka qotu jaa. Maal immoo Oromoo si jirti immoo maal amma dura takkam taate laata? Akkasii miti wallahi rabbi si dhisee hin jira. Yaani yoo mushkulaa kana amma dura hajaan rakkoon takka No namni magaalaa keessatti akkamiin nama godha jedhan si galtee. Saniifummaan Hawaala faana irraa busanii sunillee dhuma jirti tabirallee. kootu walumaan ol seenneeti walumaan laalaa wanni takka jirtuuti. Na dura ol seenee. Kootu. Ayyee. Seeni. Seeni waan jiru. Ayyee taate. Laa akkasii miti. Niin kun maa malee waan biraa deemu. Kubtu kubtu kubtu. Ol godhu irraa. Akkas qabu ol godhu kun kubtu. Takkaan dalagaa deemne jee. Takkaan deemne. Akkas godhu. Qaanyee miti yoo qaanyee maaltu fide? Wallahi. Yaa Rabbi gaa. Yaa Rabbi. Hiiga. Taati. Hayyee. Garuu tanii si dhaammadhu gaa wallahi. Hayyee. Yaa Rabbi gaa sanaa dhufne. Aboo wanni ija hannaatiif na laalchu hin jirtu yookaan as deemii qamee yookaan biratti achi nu oofi kaa maal taateeti? Maal ta'e? Maal taate maali wanni ija hannaatiif na laaltu? Yaa si laalu. Na laalte maali na laalutti hin jirtu amma sin argoon. Akka miree ajaa'iba qabaa kun. Biraas nama fiduun beeku nama biraas dhufuun beeku maal kiyyaan gabareen akkana. Aboo dongora lafa keessee dhufte maa kaafa? Lakkii. Aboo lakki lakkii dhiisiiti kiyyaa caantaa lafa kaa'ee as deemtu qamee as deemi qamee yookaan biratti achi nu oofu maal keessee inni oofu. Gabaree akkanaa takkaa rabbiin keenya agarsiisa maali baati? Maal maal obsiree? Eessaa dhufte maali wanni jahannaatiin nama laaltu farraarranis ta'u jira. Wajjuma nama obsiree maali? Magaalaa. Magaalaadha. Yaa akkasii maali? Aboo kana gabrummaa irraan deeme nama akka keetii kana doonii akkamtu fidee ajaa'iba natti ta'e. Foto deemu lama duuba maatiin jiru arganii nama Akka akka namni nama nama amma as deeme haadha mammayyaa jirta seeta abbaa mamma jechuudha. Ajaa'iba qabaa. Yaa Rabbi qayyi dubbii jiraatti. Aboo kana gabaree rabbumaan naan gube irra gabaree dongoraa fi kaafaa lafa keessa jirtu qottoollee irra hidhaate. Amaaf irraa bira qabu waa waan faaminsaan qabu. Akkanaa kana doonii fidde sana ajaa'ibummaan jiru bara. Qame qame. Aboo kun gizee ilaalanillee shaaxira fakkaata aboo maal dhama'ummaan akkana. Seena salaam. Akkam. Nagiya. Aboo sun taha harka nan qabsini akkana nama salaaman nagiya jee. Ayyee marra. Hayyee ammarra. Nagaa. Akkana laal barachaa deem amma magaalaa jirta. Akka gaafa kaafaa dongortuu sanii miti. Magaalaa dhufeetiin bara akka carrabamu jira. Gabrummaa silaa gisee silaa lam shaaxira fakkaata laakiin gabaree. Shaaxiraan sisee bira. Gabareen bara waa hedduu fayyaddu hin beektu malee gabareen jiraachaa jirti haarati. Aboon isinirraa gabareen tun waan faamisaa qabdate amma dubbii dubbirra fardii mee oduu nutti hin dheeressin haasoon guddatiniiti. Lafa jirta moo lafa irra jirta? Wallahi firaasha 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 muktaarraa taate. Firaasha muktaarii. Aboota firaasha sin gaafanne. A'uuzu billaa shida. Kun maal boo musiibaan akkana? Boo lafa irra jirta moo lafa jirta? Firaasha muktaarraa taate jiran. Hasbunallah akkami beeka dhiiroo. Dhiiroo namni afaan ganda isaanii beeku hin jiru. Yaa Rabbi qayyi maanta. Aboo waan ittiin haasoytuniitu booti yaa. Wallahi billahi tallahi firaasha muktaarraa wallahi billahi. A'uuzu billaa. Aboota firaasha si gaafatutti hin jiru bara. Laa Dhiiroo akkamitti galtiin dhiiroo mee akkamittiin galchaa? Akkamiin jaan? Kana gabaree dhiiroo akkasitti onni irraa ni beeka. Akkaniin siin ji'a boo dhaggeeffadhu. Wanni bas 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 jettuuf hin jirtu. Baara keessatti hin darbin rabbiini. Maali qiyaamaan akkana? Aboo kiyyaa lafa siin baana bara. Dubbii yoo sii galuu baatte fireendii ni qabda moo hin qabdu yookaan jaartii itoo ilmoo irraa dhalan sana akkasi beektaa maali gabareen akkanaa? Ish! Akkasitti nama gaafattu ture maali? Nurraa us gabaree gabaree balaa amma akkam injiini himi gaa himtu himi maali? Kun maali kana musiibaa isaan fidansa? Nan balleessin kaa maali? Maali? Wayi maa tolfatu jirta aduu kun hottuma biyyaa dhufte tanaan deemu jirta maa jirta. Asbuun maali kun kiyyaa gabaree? Nan arrabsin tiyyaa. Abooti jaantiin afaan kana keessa sin dhayinani lafee lafee warri biraa rafe. Wallahi billahi. Tana gaafatu taatu. Wallahi. Boo maali kiyyaa qorran fee boof deemta sokun maal ta'e boo hay. Qaalitti na gadhiisi. Qaaleen si adda haa guuru qaalitti naan jedhu kun maal ta'e jazbaan lafee warri biraa rafe gogoga gabare faara faara. Gabareen nama jiraachiftu warra. Dubaa maaliif oota? Namni maal naan deemtu akkam godhu jirti naan jaala. Hay. Taraa firaashaa Muktaar irraan jira dalagaa Muktaar jira Muktaartu biyyaas fide. Ajaa'ibni na Namni mana isaati kaa mana isaati kaa firaashinii isaati kaa. Horiidhaas horii. Namni keessa nama gaafata. Horiin illee wayya jaamusiidha jaamusii. Loon. Bareedaa bilaash. Ish. Bareedina kee kana silaa iddasii kan nunaa kan irra jira. Uush. Kiyyaa gabaree ilaala shaatira fakkaatan nama kaan agarra. Amma ni qamaata Hin moo? qaama aboo deemnirraa achi. Hin qamaatamu hin qamaatu lubbuun akkana dheenye achitti gaman nyaanni. Maaliif lubbaati maal akkatti? Colaan natti gubatan mooti. Maati maali gabarummaan ibsiteetii fi bara amalli kee gosa gosa. Innaa illaahi. Booni haa ajaa'iba qabaa kun irraa kan duraan irraa fadhaa. Aboo maali? Hai hai eega lubbuun aboo lubbuun waan akkanaa tana keessaa fuudhi naan jettu hai hai. Ni qofla joo qoflitti naan qabu kana goggoga aspoon. Dalagaa Muktaara duran dura. Muktaara suuqsanni. Muktaariif jinniin beekus. Waluun barree mee akkami? Eega akkasitti na hurgufuu deemta. Kan qamarre maan na koote akkana na dubbisa akkatti wanni na hurguftuuf hin jirtani. Kas gabbaa'ime. Siin na arsee bar maaliif tasgabbaa ish. Sila alan shaatira fakkaata maali boote gabarummaa maal sodaan didi. Aartu aara nyaata dhageeffatu. Laaggaan gisee kanaa kanaa wallahi cilee tana matara sina quutu har'a. Cileen isa baatin gaa cileen namni. Cilee duba keefitti aartu aara nyaadda naan taraa qaalitti naan nyaata qaalichinu akka keetii kana. Bareedina bilaash guddaa keessi qullaa jaanii akka keetii kana. Oromoon bareedina. Maqaan keenyati. Maqaan keenya. Maqaan kiyya moo bareedina bilaash akka keetiiti. Bareedina bilaash. Bareedina bilaash maqaan kiyya. Maqaa bareeda qabdaa maqaa bareeda qabdaa wallahi. Gabaree keenya faara akkin jeeti. Maqaan kiyya faaraa meel. Guutuu. Aboo keelaa arraboota maqaan kee faaraa. Faaraayi. Faaraayi yookaan gabaree. Rakkoon qabaa. Rakkoon qaba. Ani bareedina bilaashi ati faaraadha arrabooda. Bareedina bilaash. Aywa faaraa. Faaraan jedhama. Ati faaraa jedhamtaan anis bareedina bilaashi amma dubbii haasoon guddatiin akka beeraatti. Taate. Asharri hin jiruuti. Wanni haasoo guddattuuf hin jirtu. Ilmoo akka yeroo guddattu wanni nuti haasoof hin jirtu. Amma dubbii dubbira haftu mataa nu nawwisiniiti. Aboo sirraa haftan namoonni irraa haftatta gaa. Wallahi akkuma akka irra sirni hawwasumaa beekaa beekaa. Boote na dhiira moo si dhiira sa gisee akka irra mi'aawu si beekaa. Ana asirri si si sana jala sarareetiin beekan. Anaa dhiira. Si. Si hin jiru. Takkina turtee. Arra nama akka rabbiin. Osoo hin qamoon na boochiftee barati. Eenyu? Ati. Magaalaa akka nama beeku wanni gaantara wanna haayyattee deemtu maali? Sirraa boqqotaa ofirraa baasi. Gabaree. Wanni jaakitaa suufaa uffattee deemtuuf hin jirtu. Akka warra magaalaa seetiin biras gad taa'ani. Amma dubbii dubbirra xiqqoo siif immoo kaa gabaree keenya faara. Maalleen addunyaan bashina bira. Milkiidhaan siin jee boo. Eega sanaa dhufte. Milkiidhaan siin jee doolaala amata meeqa dalagu jiru jira jee. Amma duba amma akkam jetta? Narraa fitadhu gaa. Wallahi. Akkasii miti kaa akkasii miti kaa. Hasbunallah kun harruma dhufe gabaree. Akkasii miti. Akkasii miti bar. Akkasii miti laa akkasumatti taaneeti namatti haasoon lubbu gowwa namarratti hin fiigin. Akkasii miti. An akkanumaan naa taateera. Akkamatti eegumaan doolaara sitti himeen siitee moo. Wallaa doolaara osoo hin ta'in nama akkanumatti naa taate. Alaama fi amala kiyya kana. Gaarummaa kee kan sabboonummaa kee kana gartee amala qabeettii kee kan sabummaa kee kana hin jarjartu suuta tarkaanfatte agartee dachiin qoytu. Kalaas sana maraa na qabdite wallahi sitti machuutu jedhee sanaan firraa. Amma gaa kan jee faaraa keenya. Qoballee yoo dhaafee maal sifaana jedhe nama jiru. Naman cidhan kun ontoo matee gartee na miskiina haadha miskiinaan naan jaanii warri sanaa tana mee nama hedduu gaafadhu. Barree funtanaa miskiinittiin eessa kutti naan jee beektaa. Haadha miskiinaan na beekan maal taateeti. Miskiina san biraan jiraa kaa gaafin attaate wayi miskiina maali maal jedhu maal ayyaabee fila. Miskiina yaa faara namni nu jajaate ati miskiina biyya teenya kasadaqaa kadhu sun beektaa biyya tana kasadaqaa kadhu sun miti bar miskiinni nama haalaa fi mala qabu akka kiyyaa kana harabbiin akka halaqee uume kana. Harabbiin faayee. Faayee bareechee uume kana. Miskiina ati kasadaqaa kadhu sun seete. Sa. Ah wayyaa rabbi ganaa si tamaarsu ati ganaa warshaa tokko dhaabee keessa si naqee si amala kiyya si barsiisa tamaa ani haadha miskiinaa naan jee ammaan rabbi si godheeti. Haadha miskiinaa. Haadha miskiinaa atteen ayyaamin gaate. Ayyee. Habiibtii tiyya kaanaan jee gowwaa. Lubbuuti. Aboo lubbuun biyyatti hafte habiibtii jaa namni biyya sanatti maal kun maaluma ta'e. Yaa qalbii faajii yaa lubbuu yaa hubbii jii. Yaa kalbii. Karaa kalbiidha boo. Karaa kalbiidha. Suutee tiyya yaa suutee. Akkasiin hin jenne nurraa suuta keetiif jinniin beeku ani narraa ati deema. Anaa yaa kalbiidhaan jaasan nama. Aboo kalbii jechuun sareedha anaa sareedha. Awani waa mata Aboo kan irraa deema. Kai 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 narraa kai. Si ilaalan aboo namuma hariifa. Miskiinallee wallaa kan inni akkasitti daddarbu haraa. Hayan akkasitti darbe afaan arabaatillee hin beeku kun yaa qalbiin siin jaa jennaa yaa qalbii naan jedha. Way silaa nama tuquu baadde namni akkanaa bitanaa hin jiru namni bishaan biyya sanaa tana faa dhuge keessaafu bishaan sanaa kana namni dhuge moo bultiifillee hin toofadha. Silaa mucaa miskiina san daddarbuu baadde. Firraa amma laal innis biyya hin beeku miskiinaa mee. Muktaaris arrana aarsii Muktaar kun finnaanuma fide. Mucaan bareedina haftee waan qabu qalbii nama fuudha. Laakiin waa akka bareedinaatii miti kaa. Dhama. Dhamaa deemu bar faara. Ka'eetiin firaa jala deema laala amma mucaa sana akkamiin godha doolaalaa su'ee beeku. Maallaqa bakka quubii jiru sanis ka'eetiin warran quubii hojii deemu san irra dawwaladhee bidee mucaa kanaan lafa qaba. Sana nabbara. Biyyoo nabbare booda arguun akka jiru. Yaaboo miskiin ammaa gabbeetii mana namaa dhadhaa ka'eetiin firraa barbaadaa hiikimee yaaboo ah. Eenyumattiin dawwala Muktaar kanattiin firraa dawwala. Aboo tiyya naan hin afaan kana keessa sin ta'in ani lafe lafee warri Dalagaa muktaa turte. Gooni haa ajaa'iba qabaa waan barbaada. Aboo irratti inna ilaa inna. Aboo kana irraa ay ay ay.